Seenaa kana haga dhumaatti dhaggeeffattu malee bira hin darbiin seenichi ergaa guddaa of keessaa qaba. Seenichis akkas ture. Guyyaa tokko harmeen koo baay'ee na jala dhukkubsattee haalli harmeen koo keessa jirtu baay'ee na rifachiisee garuu qoricha bituudhaaf maallaqa yeroo sanaaf harkaan qabu ture. Waan an godhu dhabeen hiriyaa koo tokkoof bilbilee harmeen kiyyaa baay'ee na jala dhukkubsatteetti qoricha bituudhaaf garuu maallaqa of harkaan qabu jedhee akka maallaqni na barbaachisu hiriyaa kiyyatti himee hiriyaa kiyyas miira naasuudhaan maal ta'an harmeen naan jedhee wanta harmeen taate hundumaa ergan itti himee booda hiriyaa kiyyas hayyee rakkoon qabu. Sa'aatii tokko booda deebisii naaf bilbili naan jedhee bilbila isaa cufate. Sa'aatiin tokko sun akka waan waggaa tokko natti dheerate lafalli xunnabe. Lafti osoo afaan bantee na liqimsisee jedheen hawwe. Booda irra garuu wanti biraan hin gahamne hin jiru. Sa'aatiin tokko sunis gahee bilbila hiriyaa kiyya irratti bilbiluu jalqabe. Yeroon bilbiluu bilbilli hiriyaa kiyya cufaa ture. Ammas yeroo lammaffaa yeroon irra deebi'ee yaadu bilbilli hiriyaa kiyya cufaadha. Abdii kutannaa tokkoo fi nuffii tokko malee yeroo sadaffaa yeroon irra deebi'ee bilbiluu bilbilli isaa ammas cufaadha. Hiriyaa kiyyaan ganamuu hiriyaan kiyya guyyaa rakkoo kana na qaqqabuu dhabuu keessi kiyya baay'ee gaddee waan an godhu dhabee dhiphina guddaa keessa galee yaaddoo fi dhiphinaan guutamee gara manaatti qajeele. Yeroo mana ga'u harmeen kiyya miira dadhabbiidhaan guutamtee sireera ciistee jirti. Garuu qorichi bitamee bukkee harmee kiyyaa jira ture. Qorichi eenyu akka bite baruudhaaf jedhee ariifadhee gara obboleettii kiyya deemee obboleettii kiyya eenyu akka qoricha bite gaafadhe. Obboleettiin kiyyas qoricha kana kan bite hiriyaa keetu bitee natti kennee deebee naan jette. Wanti ta'aa jiru hundumaa bitaa natti galee ariitiidhaan gara mana hiriyaa kiyyaatti qajeele. Yeroo mana hiriyaa kiyyaa ga'u hiriyaa kiyyaa gaaffii tokko gaafadhe. Maaliif bilbila kee cuftee jedheen gaafadhe. Innis miira sesseeqaadhaan bilbilli kiyya kan cufamee fi bilbila kiyya gurgureen harmeedhaa qoricha bitee naan jedhe. Wantan dubbadhu wallaale nan boo'e. Boo'icha gammachuu hiikaa hiriyaa dhugaa gaaficha hubadhu. Egaa hiriyaa jechuun kan gaafa gammachuu, kan gaafa bashannanaa, kan gaafa kolfaa qofa osoo hin taane hiriyaa dhugaa jechuun kan gaafa boo'anii imimmaan namarraa haqu, kan gaafa gaddanii gadda nama hirmaatu ta'uu qaba. ወደ ቤት እንሂድ። እሺ ውስጥ ምናምን